Akkam daawwattoota keenya kun Fugug Media Broadcast oduu yeroo kanaaf qabnu qabannee isiniif dhiyaannee jira. Oduu har'aa waliin an Shukrii Muhammad. Jalqaba irratti hangafoota oduu godina Harargee Bahaa Aanaa Cinaaksanitti dhukaasa liyyuu poolis araddoota hedduu irratti banteen lubbuu fi qabeenya irratti miidhaan gahee akka jiru dhagahame. Wallaggaa Bahaatti dhukaasa banameen poolisiin federaalaa tokko ajjeefamee tokko madaa'uun dhagahame. Pirezidaantiin naannoo Somaalee duraanii Abdii Illee miliquuf yaalii godhee akka jiru himame. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad osoo isa hin ajjeesinu harkaa miliqee namoonni jechaa turan akka jiran dhagahamee jira. Israa'el haleellaa Gaazaa keessatti raawwatteen nama tokko ajjeesuun 8 madeessuun isii barame. Raashiyaa kutaa Kireemiyaa keessatti haleellaa kolleejjii tokko keessatti raawwatameen yoo xiqqaate namoonni 18 ajjeefamanii. Turkiin dhabamuu gaazexeessaa Saudii Jamaal Kaashogii ilaalchisee qorannoo gaggeessaa turte dhiheenyatti tan ibsitu ta'uu beeksifte. Amma oduu bal'inaan. Godina Harargee Bahaa Aanaa Cinaaksanitti rakkoon humnoota hidhatan liyyuu poolisiin hawaasaa fi qabeenya irratti godhamaa jirtu qaama tokkolleen furmaata osoo hin argatin guyyaa irraa guyyatti hammaachaa jiraachuu jiraattonni dubbatanii jiru. Bal'inni oduu tanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Godina Harargee Bahaa Aanaa Cinaaksan dhukaasa humnoonni badii liyyuu poolisiin guyyoota 4 ilmaan Oromoo irratti bananiin ilmaan Oromoo 24 madaawanii 5 ajjeefamuudhaan manneen 25 ol ibiddaan gubatanii abbootiin warraa humni tokko ol araddoota isaanii irraa gara araddoota ollaatti baqatanii jiraachuun dhagahame. Ilmaan Oromoo Aanaa Cinaaksan araddaa Diidaatti namni madaawan nama 6, araddaa Biyyootti nama 2, araddaa Qobboo Biqaatti nama 3, araddaa Tirootti nama 1 hoggaa tahan walumaa galatti guyyoota 4 kana qofatti ilmaan Oromoo madaawan nama 24 fi 5 ajjeefamanii akka jiru maddeen keenya Fugug Media Broadcastitti himan. Akkasumas qabeenyi guddaan guyyaa 4 kana keessatti barbadaawee akka jiruu fi manneen 23 ol gubatanii abbootiin warraa humni tokko ol qe'ee irraa buqqifamanii akka jiran gabaafamee jira. Dhukaasa onkoloolessa 18 bara 2018 naannoo daangaa Beenishaangul Gumuz godina Kamaashii fi Oromiyaa Wallaggaa Bahaatti uumameen miseensi poolisii federaalaa tokko ajjeefamee tokko madaa'uun baramee jira. Bal'ina oduu tanaatiif Fu'aad Naasir. Waldhabdee yeroo dhihoo naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kamaashii fi daangaa Oromiyaa Wallagga Bahaatti uumameen namoonni 20 ol yoo ajjeefaman 75 ol qe'ee irraa buqqa'anii turaniif mootummaan qe'ee irraa buqqa'an akka gara qe'ee isaaniitti deebi'an taasisuuf nageenyi naannichaa tasgabbeessuuf humnoota nageenyaa naannichatti bobbaasanii akka jiran dhagayamee jira. Onkololeessa 18 bara 2018 daangaa aanaa Saasigaa jedhamtu poolisoota federaalaa nageenya eegan irratti dhukaasa qaama hin beekamneen banameen poolisiin federaalaa 2 dhahamuun isaanii dhagahamee jira. Poolisoota federaalaa 2 dhahaman keessaa tokko battalumatti achitti lubbuun isaa yoo dabru tokko ammoo qoma jala dhahamuudhaan hospitaala Naqamtee dabarfamee yaalii baqaqsanii wallaanuu argachaa jiraachuun isaa dhagayamee jira. Onkoloolessa 19 bara 2018 pirezidaantiin naannoo Somaalee duraanii Abdii Illee miliquuf yaaluu isaanii poolisiin mana murtii olaanaa federaalatti hime. Akka poolisiin jettutti Abdii isaa foddaa cabsee baduuf yaale kan qabame yoo ta'u Abdii Illee garuu haaluudhaan dubbicha maqaa balleessaadha jechuun dubbatee jira. Torbaan muraasa dura waraanni hidhatee masara mootummaatti imalanii turan daballii mindaatiif osoo hin ta'in jijjiirama biyya teenya keessatti tahaa jiru gufachiisuu fi danquuf akka gara masara mootummaatti dhufan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad ibsa bal'aa kennuun dubbatan. Fu'aad Naasir akka itti aanutti qindeeffate. Miseensota raayyaa ittisa biyyaa 7 darban dura gaaffii qabna jechuudhaan imala gara masara mootummaa taasisaa turan heera mootummaan kan dhibuu fi sodaachisu qofa osoo hin taane kaayyoon isaanii riiformii danquudha jechuun ministeerri muummee ibsa onkololeessa 18 bara 2018 godhan keessatti dubbatan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad yeroo waraanni masara mootummaa seenan puush-aappii kan hojjechiisaniif waraanicha tasgabbeessuuf akka tahes kaasanii ibsa miidiyaaleef kennaniin immoo fuula toluu isaanii akka tahes dubbatanii jiran. Gaafa sana osoo keessi kiyya gubatuun kokkolfaa gaafiif deebii miidiyaaf kenne kan jedhan ministeerri muummee lammiilee biyyattii tasgabbeessuuf malee haalichi salphaa akka hin turres dubbatan.
erga sana booda osoo hin ajjeesin nu harkaa miliqe humnoonni ja'anis akka turan ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmad ifoomsanii jiran. Dr. Abiyyi Ahmad gocha suukanneessaa isaan irratti raawwatamuuf yaalame san sababa dhoysaniif hoggaa dubbatan magaalaa Buraayyuu, Sabbataa fi Laga Xaafoorraa qonnaan bultoonni fi dargaggeessi gurmaa'ee mootummaa keenyaan nu jalaa tuqame jechuudhaan dhufaa waan jiraniif uummata tasgabbeessuuf akkas akka godhaa turanis ifaan ifatti uummata duratti dubbatanii jiran. Oduu biyya alaa keessa xiyyaaronni waraanaa Israa'el onkoloolessa 17 bara 2018 haleellaa Gaazaa keessatti raawwataniin namoota madaawan 8 keessaa 6 daa'imman gara mana barnootaa deemaa turan ta'uun beekamee jira. Bal'ina oduu tanaa Fu'aad Naasir akka itti aanutti isiniif dubbisa. Xiyyaaronni waraanaa Israa'el onkoloolessa 17 bara 2018 haleellaa Gaazaa keessatti raawwataniin namoota 8 madeessuun dhagayame. Namoota 8 madaawan keessaa 6 daa'imman gara mana barnootaa deemaa turan ta'uun gabaafame. Waraanni Israa'el haleellaa kana ilaalchisee ibsa baaseen ammoo iddoowwan rookeetiin irraa dhukaafaman irratti xiyyeeffachuun Gaazaa keessatti haleellaa raawwachuu beeksise. Onkoloolessa 17 rookeetiin Gaazaa irraa dhukaafame kaaba Israa'el irratti mana tokko gubullee namni miidhame akka hin jirre gabaafamee jira. Rookeetiin Gaazaa irraa dhukaafame kan hordofuun Israa'el haleellaa xiyyaaraa raawwatteen alattis keellaawwan gara Gaazaa nama seensisan 2 cuftee akka jirtu Aljazeeraan gabaasee jira. Raashiyaa kutaa Kireemiyaatti barataan kolleejjii teknikaa tokko hiriyoota isaa irratti bombii eega dhoosee booda gamoo kolleejjichaa keessatti dhokatee dhukaasa baneen yoo xiqqaate namoota 18 ajjeesuun 50 ol madeessuu isaa qondaalonni Raashiyaa gabaasanii jiru. Bal'ina oduu tanaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Hidhataan Raashiyaa kutaa Kireemiyaatti nama 18 ajjeesee 50 ol madeesse kun boodarratti lubbuu ofii kan balleesse akka ta'ee fi namoonni ajjeefaman hedduun barattoota ta'uu gabaasni arganne mul'isee jira. Pirezidaantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin ibsa Mooskoo keessatti kenneen haleellaan kun gareewwan gurmaa'aniin kan qindaa'e shakkiin jiru waan jiruuf gad fageenyaan akka qoratamu ajaja dabarsee jira. Onkoloolessa 18 bara 2018 ministeerri haqaa Turkii akka je'etti dhabamuu gaazexeessaa Jamaal Kaashogjiitiin wal qabatee qorannoo bal'aa ta'e akka geggeesse ibsuun bu'aa qorannoo kanaa yeroo gabaabduu keessatti kan ibsu ta'uu beeksisee jira. Bal'ina oduu tanaa Fu'aad Naasir akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Ministeerri haqaa Turkii Abdulmajid Gul Anadolu News waliin gaaffii fi deebii godheen seeraa fi ulaagaalee sadarkaa addunyaa eeggatuun qorannoo gad fageenyaan geggeessinee gaaffilee hedduuf deebii argannee jirra jedhan. Gaazexeessaan Jamaal Kaashogji torbaan 2 dura qoonsilaa Istaanbul eega seeneen booda dhabamuun isaa ni yaadatama. Qondaaltonni tika Turkii gaazexeessaa Jamaal qoonsilaa biyya isaa keessatti ajjeefamee ragaa gahaa ta'e akka qaban kan ibsan yoo ta'u, mootummaan Saawudii jalqaba irratti dubbii gaazexeessaa Jamaal qoonsilaa keessatti ajjeefame jedhu soba jechuun haalaa turuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee guutuu addunyaa irraa dhiibbaan irratti hammaataa dhufeen hordofuun Saawudiin Turkii waliin qorannoo geggeessuuf waliigaltee jirti. Egaa daawwattoota keenya oduun har'aaf qindeeffannee isiniif dhiyeessine tana fakkaatti. Gama ogummaa teknikaatiin kan nu wajjin ture Samiir Aliyyi Ahmad. Sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isiniin jenna.